Amma wanni Sheek Mu'aaz dubbatan sun waan aqiidaa dubbatan wanni isinii galuu qabdan. Suuraa sheekaa olii gadi hin fiiginaa. Namni sun nama aalimaati, nama keessani, Oromoodha, Islaama. Seen keessaa ammoo tini qaawa wayii isinii cufa ilmii Rabbii barsiisaa jira. Yaanni inni dubbate maa inni Oromoo beeytanii? Diin walitti hin qabnu dhugaa wanni inni jedhe. Lakum diinukum waliya diin dhugaa ee. Aqiidaa walitti hin qabnu amba saniin ee dhugaa. Rabbillee Quraana keessatti laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri yuwaadduuna man haddallah. Ee dhugaa nuti hin jaalannu. Mu'mina dhugaa yoo taane amba san hin jaalannu dhugaa. Islaamummaa jechuunillee baraa'aaf walaa'aa waan jedhamu jira. Rabbiif jecha ammallee nama tokko Rabbiif jecha jaalanna, nama tokko Rabbiin keessa jibbina. Islaamummaa jechuun wal istislaamu lillaahi bitawhiidi wal inqiyaadu lahu bittaa'a wal kuluusu min ashirki wa ahlii wal baraa'atu min ashirki wa ahlii. Warra shirkii irraallee qulqullaayaa, warra shirkii irraallee qulqullaayaa, warra shirkii irraallee qulqullaayaa dhugaa. Dhimmi ammoo sheeyni dubbatan kana. Dhugaa walitti hin qabnu. Jaalaluma wayiitu walitti hin qabnu. Dhugaa sun tarte. Nuti wanni jenne Oromoon duniyaan jaraa ka duraan nyaatamte, duniyaan jaraa ka duraan nyaatamte, Oromoon amantii kaaniillee, amantii Islaamaallee duniyaa deeffatuu irratti tokko, ammallee duniyaa deeffatuu irratti tokko, duniyaa zollomamneen deeffannaa jedhaa jira. Dhimma amantiitii miti kun, isinii wanni galuu qabu. Sheeni waan aqiidaa dubbatan dhugaa, dhibbaan dhibba dhugaa. Nuti afaan wal seene wal cabaye. Ee dhugaa, duniyaa deeffataa jirra. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Hudeybiyaa. Hudeybiyaa beeytanii isin? Ahahaa! Hijirarraa waggaa jaaffaa. Hijirarraa waggaa jaaffaa Rasuulli Rabbii Qureesha waliin waliigaltee godhe. Waliigaltee jedduu jaraatti Qureesha waliin, warra kaafiraa maal jechuu? Waliigaltee gara 10 dubba 10 katabatanii maal jedhan? Warri aadii kiyya jala jiru, aadii kiyya jala jiru, amantaa kaan illee qabatee akka hin xuyne jedhan. Warra ammoo aadii keessan jala jiru hin xuynuu jedheen Nabi alayhi salaatu wassalaam. Warra ammoo amantaa kaanii Rasuula Rabbii waliin teenna, aadii Rasuula Rabbii jala seenna jedhe. Nama amanta na jaalatee aadii Rasuula Rabbii jala seena jedhe, nama aadii kiyya jala seen akka hin xuyne. Nama aadii keessan jala seene amaana keessan hin xuynu waliin jedhan. Eeganaa xiqqo turanii warri Banii Bakrii Qureeshaan jala seente. Warra Kuzaa'aa Rasuula Rabbii jala seenan. Aadii Rasuulaa. Warri Kuzaa'aa kaafira. Aadii Rasuula Rabbii jala seenan. Bakrii fi Kuzaa'aan waggaa hedduu wal loltee beeka. Osoma akkasitti taa'anuu warri Qureeshaa kuni warra Banii Bakrii kana itti kakaafte Kuzaa'aa. Itti kakaafte, dhaqaa jedhanii. Dhaqanii galgala laga isaanii irratti nama hedduu ajjeesan. Nama hedduu jalaa fixan. Eeganaa namni wayii keessaa Rasuula Rabbii bira dhaqee alayhi salaatu wassalaam beeytii wayii, walaloo wayii qara'ee, eeganaa Rasuulli Rabbii maal jedhaniin beekanii? Nusirta, hin tumsamtaa jedhaniin. Amri hoo namni Amri jedhamu dhaqee akkana akkana nu gootee jedhee itti hime. Hin tumsamta, sii tumsina jedhaniin. Kaafira laal, sii tumsana jedhaniin kaafira san. Maaliif? Duniyaa isaanii balleessanii isaan illee ajjeesanii jennaan isinii tumsina jedhanii, waliin jirra. Waliin jirra jedhanii Rasuulli Rabbii isinii tumsina. Namni aadii keessan diige aadii keenya diige jedhanii. Amrii bal'aa ufitti hin dhiphisina, amrii bal'aa bal'isaa laalaa, kitaabni waan jedhu, kitaabni waan jedhu. Isinii tumsinaa jedhanii. Nullee ummata kana amantii keessan hin jaalanne jechuu miti. Duniyaa zollomamne afaan Oromootiin ee amantii keessan gaggeeffadha, dhuga. Isin waliin jirra, amantii keessan afaan Oromootiin gaggeeffatu hin jaalan. Ammas duniyaan teenna ta awwaalamte mana san keessatti nuu ba'u isin waliin jirra. Zulmii zollomamne hin zollomamne, duniyatu nuu ba'e, ee isin waliin jirra kino. Warri Amaaraa kan nu nyaate harreen biyya galaa jirti, harree fuulduran dhaabatinaan dhaabannu tokko taana'e. Harree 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 biyya galaa jirtu tokko tokko taanee harreen takkittiin akka keessatti hin baafne waliin jirree, harreen bayaa jirti. Harreen bayaa jirti, harree dura hin gorin. Sareen gurraattiin bayaa jirti, dura hin gorin. Ayyeetta nama harreen bayaa jira, harreen haa baatu jedhaa jirra, tokko taanee harreen haa baatu. Duniyaa dhiiftee hoo akkam goona? San mala itti ilaallanna nu. Duniyaa ta'e mala itti ilaallanna, Rabbiin nu deebise. Harree baatee hoo duniyaa malee baate, ee wallaahi maali, akkamitti baate? Rifeensa cirataa bayaa jirti. Gariin harka ofirraa muraa bayaa jirti. Maa harka haa murtu jedhaa jirra, rifeensa bichaa miti harka. Jazaa jazaa warra Oromooti ja'aa jirti. Jazaa Oromoo duraan harka murree harma isaanii murree haa u'uu jedhaa deemaa jirti. Ispaaltii irra qawwasaa mataa qabataa jazaa Oromooti ja'aa jiraa jirti. Abboo Oromoon nu nyaate ja'aa jirti. Qawwasaa deemaa jirti. Maa qawwassan jettaniini? Maa harka of nyaattan jettaniini? Ganaa lukattuu tarti lukaa ofirraa murti. Lukaa ofirraa murti hambisu ganaa lukaa. Lukallee haa murtu waan manaa haa murtu haa galtu. Harree galaa jirti ammoo maa galta jettaanii rabbii jedhii ati harree biyya galaa jirtu dhoofita. Harree biyya galaa jirtu ati sammuu maqabdaa. Waggaa meeqa dhiitamte? Waggaa meeqa nyaatamte? Nuti kana zulmiin nuu galte duniyaadha kinoo ee duniyaan teenna galte alhamdulillah rabbil alamin. An duraan siin jedhe sheekaa roobee hin bilisoomna. Duniyaan walitti qabamte tun duniyaa teenna. Hin nyaattu jarri jenne wallaahi duniyaa tana. Rabbiin jala harkaa rara. Imimmaan buufne taraan imimmaanii ta jaraati jenne. Imimmaan buusaa deemaa hin jirtu. Hal taate ati amma dhugaan dubbanne ani. Duraan jedhee baran duraan jedhee situ dide yaa Rabbi barana bilisummatti baane jedhee. Wallaahi nan mul'ate isiniin hin jenne. Sargii kiyya irratti bilisummatti Oromoon baate hin jenne. Xiyyiitiin nutti roobamu nurraa dhaabate hin jenne. Maa dagattaa? Ammallee ittuma kadhataa jira sheekaa roobee. Ammallee ruuhiin tiyya Rabbiin bira jirti jedhe. Namuu namuu harka hin jirtu jedhe. Rabbiin itti kadhaa. Yaa Rabbi haqa teenna deebisi. Nuti haqa namaa hin barbaanne yaa Rabbi haqa teenna deebisi. Yaa Rabbi amma ciisiisaa galchetti irratti ammallee ufaa nyaata. Kararra nyaataa akkana waan Rabbi ufaa nyaata. Yaa Rabbi ufaa nyaata. Nyan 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 ufaa nyaata adeemtu hin jenne. Maa dura gortaree harree biyya galaa jirtu kana dhaamsi. Sheek Mu'aaz Sheek Mu'aaz waa'ee aqiidaa dubbatan. Aqiidaa walitti hin qabnu. Lakum diinukum waliya diin. Saniif jettanii Sheek Mu'aaz Oromoo gadhiise Sheek Mu'aaz Islaamummaa gadhiise Oromummaa gadhiise maaltu isin jechisiise? Viidiyoo sanii haqa akka jirtanii. Aqiidaa hime aqiidaan dhugaa'ee walitti hin qabnu. Garuu nama zollomame bira dhaabannaa duniyaa zollomamne waliin duniyaa teenna fudhataa jirra isin bira jirra. Afaan Oromoo dubbattanii isin bira jirra Oromoo dubbadhaa ee amantii keessanuu beekaa. Rabbiin gara oofaa jiru hin beektanii isin gara oofaa jirtu siyaasaa bara wanti. Salaam alaikum. Kuna nima dogongora. Haa ta'u dogongora irra dabran. Anaanuu anaanuu mataa kiyyayyuu narra waraabee sheeka ufiin jedhaa. Raayyaanuu sheeka ufiin hin jenne shee Amiin Ibrootu sheeka ufiin hin jenne naan jee narra waraabe. Maqama kiyya sheekaadha awwala nu banne laa. Maqaa kiyya sheekaadha sheekaa ta'uu hin beekne sheekallee ufiin hin jenne. Laakiin nima dogongora. Har'a ammoo Sheeyni waa'ee aqiidaa himan dhibbaan dhibbatti dhimma himan sheeyni isin dogongortanii waan sheeyni waan biraa dubbate seetanii itti kaatan viidiyoo akka jiruun kaasa islaamummaalleen qaba sheeyni nu fayyadaa jira diin qaba barnoota qaba barnoota lamaanuu compare godhee waliin deemaa jira nu fayyadaa islaamumma irraa hin baasinaa oromumma irraa illee hin baasinaa laakiin Garri isin Warri waa jettan barreessaa diin dhiifama walitti hin guddaa qabnu dhugaa shee. mana kana keessatti Garri isin barreeffaman jettan badaa namni tokko garri barreesse isin jettan ofii isiniin garri godha. isin jettan Mana qabeenya kana jechuun maayin seenaa keessatti kakuu isin caaltuu taate kakuu isin caaltuu taate maal irratti walirra kakatan beektanii rasuulli rabbii kakuu saniin jiran zaalima nama zollomameen qarqaarraa zulmii isaa harkaa deebifnaa Aasim Nuwaa'il irratti dhufte wanni tun. Aasim Nuwaa'il nama harkaa zollomee guyyaa qiyaamaa sii kafala jedhee. Kanaaf nuti zulmii nama zollomamee duniyaa hin zollomamne Oromoon Islaamaatii fi Oromoon kiristaanaallee hin zollomamne zulmii kanarratti duniyaa teenna deebi'ee wal bira jirra. Tokko taanaa wal bira jirra. Eega Rabbiin nuu banee haqa teenna nuu deebisee kinoo fudhadhaa hidhi teessan ay jirti eega nuun jedhe nuti ufumaa Sheekh wali Abdullatiif garagallee wal nyaannaa. waan Ufumaa takkallee wali isinii ibsa garagallee Sheekh tini wali Abdullatiif deebinee waan tini kaan kafarsiifnee kaan Oromoo miti jennee kaan waan Islaamaa miti jama'aan jennee. keenna hubatee hin jirre takka Naam. isinii hima Sheekh Abdullatiif mee naa obsaa xiqqoo waan takka isinii hima warri ija Ayyee. isaa aarsee dubbatuuf Dubbiin obboleessi keenna yookaan ilmi keenna Mu'aaz dubbate dubbii aqiidaati, dubbii bareedduudha, waan wal qabatuu miti. Rakkoon ammoo bakka kana jiru, rakkoon bakka kana jiru guddaa takkaa qofa isinii ibsa. Suni maali? Maqaa ummata kanaatiin hedduu biyya keenna keessatti islaamni hedduu nu jalaa du'eera. Hedduu nu jalaa du'eera. Bakka amantaa kanatti iddoo itti rasaasninii fi iddoo massaaraan itti namni ittiin du'u walitti qabatamu ta'eera. Qabatamaan gaafa Ajjeechaan Jawaar irratti Waarshaa. aggaamame Waarshaa. Dodolarraa waan mana san keessaa gadi ba'ee ummanni sun guyyaa san ummata keenya meeqaa ajjeesan. Guyyaa san namni kiristaanaa tokko hin duune, ijoollee islaamaatti dhumate massaaraa achi keessaa gabba'e. Dheengadda Shaashamannee keessatti waan achi keessaa guurame argaa jirtan. Wanni kun Akkan. dhimma lubbuuti. Dhimma lubbuuti. Dhimma kanaan akka wal qabatu akka hubattan barbaada warri Dhuga du'aati. Situ meeshaa takka qaba. Uflaali uflaali ufit deebi. Oromoo namni taate situ meeshaa osoo sitti dhufe shigiree gaarii manaa qabda. Jarri qopheeffattee waarshaa gootee mana beeta kiristaanaa waarshaa gootee itti guurattee waan mara achi galfattee achiisitti ammallee ittiin hin fayyaalessa ka shigiree takka hin qabne, kafaasii takka hin Wanni qabne, mana ijoollee shigiree gaarii hin qabne as Oromoollee kararratti sitti banti. Kararratti sitti banti. Ijoollee Namni ammoo Oromoollee caqasaa boo ila caqasaa muutu Abdullatif gata, Sheekriyaat illee muutu gata. Sheekriyaat muutu gata. Sheekriyaat muutu gata. Muutu gata. Har'a ammoo waarshaa san keessaa sii shigiree takka hin qabne. Sii shigiree takka manaa hin qabne, shigiree gaarii hin qabne. Achi wali kuurtee haqa Oromoodhaa deebitee simaan nyaachuuf teettu Rabbiin hin nyaattanii. Dhiini jaraa bakka hin gahe. Lafeen jaraa hin gayaa. Rabbi jedhee nuu tumse, harree biyya galaa jirtu dura dhaabachuu jechuun maaltu si dhagayamaati? Atiin ammalleetiniin nama san fuuldura dhaabattee meeshaan keenya akka hin gallee, meeshaan keenya akka nutti hin deebine jette, harree harree san caalu atu, harree harree san caalu. Namni akkasii yoo jiraate, harree harree san caalu, harree biyya galaa jirtu nagaya, harree iyyaa rifeensa ofirraa muraa ganaa harkayyuu gara harkayyuu argitan, harkaa harkaa ganaa muratti. Wallaahi, ee wallaahi, ee miskii jeeyyaa miidhiiroo, ee miskii, wallaahi kolfaa jiraat algaa kiyya irratti olu tashir jedhee deebi'ee lafataa jedhee. Maaliifi jazaa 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 san Rabbi nu argisiisaa jira abboo. Rabbi Quraana keessatti dubbatee bara abboo, warra har'a namatti qalladee siree taa'ee ashoofee namatti kolfee tanniini ta jannata seentu, tanniini ammoo ta jannata seentu jedhu. Rabbi weelil muxafifiinaan keessa maal jedhe? Guyyaa qiyaamaa jarri illee siree irra teettee kolfu heddii, ganaa itti kolfu heddi. Halsuwwi bal kuffaaru ganaa jechuu heddi. Sila galata galfamtee hambitu, sila galata galfamtee akkan jedhaa jira. Sheekaa Roobe sireerra ciisee wayita jarri rifeensa illee ofirraa murtu, ee mukkuree, ee miskiinii, harki yoo maanatti mul'iftan jedhaa jira. Harka eegaa jira, alluka eegaa jira. Ee miskiin, ee miskiin, al harka eegaa jira, alluka eegaa jira. Sila fayyama qabdanii jedha bar. Maa ofirraa murtanii rifeensa, maa ofirraa murtanii jettanii, an harka eegaa jira, luka eegaa jira. Ganaa ammoo qawwastee uuu Oromoon nu nyaate, haqa Oromooti. Ganaa taa'e jirtuu miti, betekiristaana keessaa awwaalamtee miti, ta manatti galfattee ganaa baasa baasuuf deemaa jirti. Maa baastanii jettanii, harree biyya galtee meeshaa nuu fidaa jirtu. Namni fuuldura dhaabate harree harree caalu, wallaahi. Dubbii reefu ustaazii keessatti akkuma isaan Haasa'ee ammoo barbaadde jiru. Nu jarri yoo nu akka kennatti yookaan uffata saaxinitti guran, nu miskiina Rabbi nu uffata saaxini, garuu jarri waan godhan achuma keessatti qusmi maaluuma godhan godhanii saaxinii keessatti yookaan gidaaruma manaa kanatti jechaadha, akkasitti dhanii kaasan. Maal jedhan achirratti ustaaz, isin hin beektan, ishee Faaruqoon hit jedhan miskiinan kenna, garuu jarri gaarii har'a illee oofu jechaadha. Dhuufuu fardaa jala oolee waan seeraa bitata, kenna garuu sikkiina takkitti bitata kenna. Isin galee waan garuu jarri yeroo san hojjettee fi yoo namni kenna hojjetu osoo walitti fidanii ilaalanii wata. Abdii kiyya, abdii kiyya, an daqiiqaa takka qofa isinit dubbadha, taan hin dubbattanii, jazakallahu khairan. Gabaabseetu maanin hunda nama TikTokii irratti argamtan, warri Mu'aaz Nadiif irratti viidiyoo waraabdan hundi keessanuu akka viidiyoo san kaaftan isin gaafadha. Akkuma raaf Sheekaa Roobee jedhan. Akka Waa lamaaf sadihi. Akkana Waa jedhu. lamaaf sadihi. Tokkoffaa. Na keessaa dubbatte. Labsii akkantamaa. Tokkoffaa. Labsii akkantamaa. Tokkoffaa, kun tokkoffaa tokkummaa keenya jissuu hin qabu. Maali jennaan, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoodhuma kaafira ajjeesee islaamni kaafiraaf hin ajjeefamu.